oduu teenyaa jalqabaatiin. UAE'n haleellaa cimaa qilleensarraa Iraan irratti raawwachuun yoo himamu, qondaalli olaanaan UAE immoo oduun kun oduu sobaatii jechuun haalan. Gama biraatiin Israa'el ilma Ayatollaa Ali Khamenei irratti haleellaa yoo bantu, namni bakka Ayatollaa Ali Khamenei bu'u ammoo filatamee jira jedhame. Kun kanaan osoo jiru waraana Iraan irratti baname wal qabatee Itoophiyaatti hiriirri ba'ame deeggarsa Iraaniif qaban Musliimoonni Itoophiyaa agarsiisaniiru. Waraana kanaan wal qabatee taatee Itoophiyaatti mudatee fi akkasumas ammoo waraana baha jiddu galeessaa maatirratti gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin guyyaan dubartoota Itoophiyaa dabalatee guutuu addunyaatti kabajamaa yoo oolu, Itoophiyaatti dubartoonni hidhattoota waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaatiin ajjeefamuu fi butamuu irratti argamuu jedhame. Keessumaa Oromiyaatti WBO'n dubartoota irratti yakka waraanaa raawwachuudhaan wayita himatamu arraas miseensa paarlaamaa ukkaamsee fuudhuun ijoo dubbii taheera. Guyyaa dubartoota Bitootessa 8tiif butamuu miseensa paarlaamaa arraa WBO'dhaan dhimma dubartoota irratti gabaasa bal'aa qopheessineerra. Oduu itti aanuun pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ministeera nageenyaa biyya keessaa aangoo irraa kaasuu beeksisan. Yeroo lama lammiilee Itoophiyaa arrabsitee mormiin kan mudate noo'ima amma gaggeeffamuun himameera. Dhimmicha irrattis gabaasa bal'aa qabna. Akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin. UAE'n haleellaa cimaa qilleensarraa Iraan irratti raawwachuun yoo himamu, qondaalli olaanaan UAE garuu kun oduu sobaatii jechuun haalan. Gama biraatiin Israa'el ilma Ayatollaa Ali Khamenei irratti haleellaa yoo bantu, bakka Ayatollaa Ali Khamenei immoo hoogganaa olaanaan Iraan filatamee jiraas jedhame. Kun kanaan osoo jiru hiriirri deeggarsaa Iraaniif Itoophiyaatti bahameera. Haaluma kanaan waraanni baha jiddu galeessaatti guyyaa 8 dura eegale ammaas jabaatee kan itti fufe yoo ta'u, biyyoonni Iraan haleelte deebisaa kennuu eegalaniiru oduun jedhu immoo rifaatu uumeera. Kanaanis weerara Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti banan hordofee haleellaa Iraan biyyoota Arabaa irratti raawwattee booda UAE'n haala argamee hin beekneen qubannaa waraanaa Iraan naannoo Absalaa Hormuz yookaan Strait of Hormuz kan jedhamu irratti haleellaa qilleensarraa raawwachuun gabaafameera. Gabaasaaleen arra baha jiddu galeessaatii bahaa oolan xiyyaaronni waraanaa UAE ganama arraa Bitootessa 8 dirooniidhaan Iraan qilleensa UAE keessa seenuudhaan miidhaa geessifte haaloo ba'uuf jecha Iraan irratti haleellaa banteetti jedhame. Kanaan cinaatti miidiyaaleen garii ministeerri ittisaa UAE haleellaan kun nageenya biyyaalee isaa eegsisuudhaaf tarkaanfii ittisaa fudhatameedha jechuun akka dubbateetti gabaasan. Kunis haleellaa Iraan dhiyeenya kana michoota galoo Gulf Allies akka Bahreeniif Kuwait irratti raawwatte akka sababaatti kaasuuni jedhame. Miidiyaan mootummaa Iraan immoo tarkaanfii kana ziyoonistiitiin kan raawwatameedha jechuun balaaleffachuun haaloo akka ba'an waadaa gale. Lakkoofsi namoota haleellaa kana miidhamanii ammatti wanti ibsamee hin jiru, garuu sodaa kallattiidhaan daldala bishaan irraa addaan cituutiin gatiin boba'aa addunyaa parsantii 5 arrumatti ol ka'ee jedhame. Kunis waraana guyyoota 9 lakkoofsise kana keessatti UAE'n kallattiidhaan yoo hirmaattu yeroo jalqabaa qofa utuu hin taane waraanichi amma naannoo Leevaantitti sadarkaa hamaadhaan guddachuu mirkaneessaa jedhame. Haa ta'u malee haleellaa jedhame kana booda qondaalli olaanaan UAE tokko gama tiwutariitiin ergaa dabarseen kun oduu sobaatii jedheera. Qondaalli olaanaan UAE nuti haleellaa akkasii uummata Iraan irratti raawwachuudhaaf fedhii hin qabnu, karooraafis hin qabnu jedhan. Guyyaa kaleessaa immoo pirezidaantiin UAE ibsa kennaniin ammatti nuti waraana keessa jirra jedhanii turan. Waraana kanaas Iraan tunurratti banee jechuun himatan. Oduudhuma wal qabateen Israa'el ilma Ayatollaa Ali Khamenei irratti haleellaa raawwachuun ibsame. Qondaaltonni nageenyaa Israa'el Mojtabaa Khamenei ilma Ayatollaa Ali Khamenei kan ta'ee fi bakka isaa bu'uu mala jedhamee yaadamee kan jiru irratti haleellaa raawwachuu beeksisaniiru. Akka gaazexaan Israa'el guddichi Yaadiyoot jedhutti torbee dabre kana haleellaa qilleensaa Mojtabaa irratti xiyyeeffatame erga haleellaan gaggeeffame booda ammallee Mojtabaan lubbuudhaan jiru jedheera. Dhimma kanarratti Israa'el haala jiru yoo ibsitu Mojtabaan haleellaa kanaan miidhamuu himteetti, garuu lubbuudhaan hin duune. Yeroo ammaa kana abbaan isaa kan ajjeefame Mojtabaan abbaa isaa bakka bu'ee hoogganaa olaanaa Iraanitti aanu ta'uudhaaf dorgomaa duraatii jedha.
New York Times dhimma kanarratti sa'aatiiwwan muraasa dura NBC irratti yaada kan kennan ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araagichi Mojtabaan carraa filatamuu qaba jennaan tarii ta'uu akka malu akeekaniiru. Erga Khameneiin ajjeefamee booda Israa'el ifatti ibsa kenniteen immoo hoogganaa Iraan haaroo filatamuudhaaf jiru kamuu ajjeesuudhaaf dhaadatteetti. Fakkeenyaaf eduma dubbi himaan IDF Brigadier General F. Defrin adeemsa hoogganaa haaroo Iraan muuduu ilaalchisee gaafatamanii IDF guyyaa muraasa dura gamoo qom keessatti kan hooggantoota olaanoo haaroo filachuudhaaf itti walga'an irratti haleellaa raawwachuu beeksisaniiru. Akkasumas immoo hoogganaa haaroo Iraan muudamuudhaaf jiru irratti xiyyeeffannee haleellaa raawwannu itti fufnaa jedhan. Miidiyaaleen Iraan immoo Mojtabaa miidhamuu fi miidhamuu dhabuu isaa irratti waan jedhan hin qaban. Inumaa namni kun miidiyaattis ba'ee guddoo dubbachuudhaan hin beekamu. Kun kanaan osoo jiru Iraan hoogganaa olaanaa haaroo filatteetti jedhame. Gabaasa arruma guyyaa gama galgalaatti ba'een. Ammallee maqaa ifatti baasuu baattus Iraan hoogganaa olaanaa biyyattii filattee of harkaa qabaachuu gabaasaaleen Teheraan mirkaneessaniiru. Qaamni hoogganaa olaanaa haaroo Iraan filachuudhaaf walga'ee fi dhimma kana itti gaafatamummaa qabus murtee tokkorra ga'uu beeksiseera. Ta'us sababa sodaatiif jecha ta'uun isaa ammaaf ibsamuu baatus battalatti maqaa nama filatamee hin ifoomsine jedha The Guardian. Sa'aatiidhuma dura NBC gubbaatti dhimmuma kanaan walqabatee yaada kan kennan Abbaas Araagichi Iraan ammatti sirni isii diigame akka hin jirree fi gaggeessitoonni Ayatollaa jala turan hundi akkuma heera biyyattiitti hojjechaa akka jiran kaasuun hoogganaa olaanaan Iraan yeroo dhiyootti ni ifoomaa jedhaniiru. Kanaan ala pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hoogganaa olaanaa filatamu keessatti hirmaachuu fedha qaban kanarratti maal jetta jennaan Tiraamp dhimma biyya teenyaa keessa hin seenuu jedhaniiru. Abbaas Araagichi oduudhuma waraana Iraanii walqabateen hiriirri deeggarsaa magaalaa Finfinneetti gaggeeffamuun ibsame. Kunis Iraaniif yeroo ammaa Ameerikaa fi Israa'eliin tan weeraramaa jirtu Iraan ilaalchisee musliimoonni Itoophiyaa deeggarsa Iraaniif qaban daandiitti ba'anii dhageessisan. Deeggarsi kunis sagantaa guddaa kaleessa galgala qophaa'e irratti mul'ate. Kaleessa galgala sagantaan ifxaraa daandiirraa inni guddichi yeroo ja'affaadhaaf Finfinneetti gaggeeffameera. Sagantaan ifxaraa daandii irraa mata duree Najjaashiin biyyaaf jedhuun yeroo ja'affaadhaaf magaalaa Finfinnee gaggeeffamuun sagantaa kana irratti ustaazonnis abbootiin amantaa keessummoonni affeeramaniif hordoftoonni amantaa Islaamaa miiliyoonaan lakkaa'aman addabaabaayii masqalaatti walga'anii turan. Sagantaan kun wayita addunyaa waraanaan qoramaa jirtuuf ardii musliimoonni itti guddatan keessatti dhiigni guyyaa guyyaan dhangala'aa jirutti gaggeeffame. Keessumaa waraanni kallattiidhaan Itoophiyaa dabalatee biyyoota hedduu miidhu wayita Iraan irratti banamu sagantaan ifxaraa kun gaggeeffamu walqabatee musliimoonni Itoophiyaa akka uummata mirga qabu tokkotti daandiitti ba'uun bakkuma sagantaan qophaa'eetti Iraan faana dhaabbachuu agarsiisanii jiru jedhame. Sagantaa kana booda hirmaattoonni kumaatamaan lakkaa'aman gara manaatti wayita deebi'an daandii irratti walga'uun deeggarsaaf tumsa Iraaniif qaban ifatti agarsiisaniiru. Hirmaattoonni sagantichaa weerara Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti amma gaggeessaa jiran cimsanii balaaleffachuun musliimoonni miidhamtoota Iraan waliin akka dhaabbatan ibsan. Gaazaa keessatti daa'imman 50,000 dabalatee namoota nagaa 70,000 ol kan fixe Israa'el ammas Ameerikaa dhiibdee Iraanitti geessuun yoo xiqqaate torbaan tokko keessatti Iraan keessatti barattoota 200 dabalatee namoota nagaa 1,400 ol Israa'el ajjeefteetti. Kunis hooggantoota biyyattii 60 ni dabalata. Haleellaa amma Iraan irratti baname kana pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheikh Haji Ibrahim Tufaas guyyaa 2 dura balaaleffatanii duuti hoogganaa Iraan kisaaraa guddaa musliimoota addunyaa mudateedha jechuun erga ibsanii booda mootummaan Itoophiyaa aaree ergaa Sheikh Haji Ibrahim Tufaasana fuula miidiyaa hawaasaa imbaasii Iraan irraa haquu gabaafnee turuun keenya ni yaadatama. Oduu biraatiin guyyaan dubartootaa Itoophiyaa dabalatee guutuu addunyaatti kabajamaa yoo oolu Itoophiyaatti dubartoonni hidhattoota wabootii fi mootummaatiin ajjeefamuuf butamuu irratti argamuu jedhame. Keessumaa Oromiyaatti waboon dubartoota irratti yakka waraanaa raawwachuudhaan wayita himatamu arraas miseensa paarlaamaa ukkaamsee fuudhuun ijoo dubbii ta'eera. Haaluma kanaan arra guyyaan dubartootaa guutuu addunyaatti kabajamaa oole. Addunyaa gubbaatti guyyaa dubartootaa jabaadha kan jedhame bitooteessi 8 yookaan maarchi 8 Itoophiyaaf biyyoota biraatti kabajame. Addunyaa Jeefrii Epstein dubartoota hedduu hooggantoonni gudeedanii akka ajjeesan godhe keessatti guyyaa dubartootaa kabajuun bu'aan isaa maali kan jedhu gaafii namoota hedduu ta'us qabatamaan ammallee guyyaan dubartootaa kabajamuu irratti argama.
Kunis guyyaan dubartootaa yookaan kabajni dubartootaaf kennamu afaanirra kan darbe qabatamaan hojiirra ooluu dhabuu agarsiisaa jedhu quuqamtoonni dubartootaa. Yakka waraanaa Gaazaa keessatti dubartootaaf daa'imman irra ga'u dabalatee biyyoota akka Itoophiyaa hidhattoonni gosa hunda dubartootatti taphatanittis guyyaanarraa guyyaa dubartootaatii jedhamee kabajamaa ooleera. Kanaafis daandiin qilleensa Itoophiyaa guyyaa kana kabajuudhaaf dubartoota qofa balaliisaa akka oole kan himame yoo ta'u, magaalaa Itoophiyaa guddittii takkittii nagaa qabdu Finfinnee keessattis guyyaa kana mootummaan guyyaa dubartootaa jechuun kabajaa oole. Faallaa kana garuu dubartoonni kutaalee biyyattii Oromiyaa dabalatee hunda isaa keessatti miidhaa waraanaatiif dararaa akkasumas ammoo ajjeechaa hunda keessummeessaa oolan. Wal waraansa waggaa 8 keessaa tan hin baane Itoophiyaan ammas bakka miidhamni dubartootaa itti hammaate taatetti. Guyyaa kana waan baay'eedhaan wayita yaadannu mee gabaasaalee waggaa tokko keessatti miidhaa guddaadha jedhame dubartoota irra dhaqqabe haa ilaallu. Gabaasaaleen bara 2025 jalqabee haga ammaatti jiran akka mirkaneessanitti yakki waraanaa dubartoota Itoophiyaa irratti raawwatameera jechuun ni danda'ama. Yakkaawwan dubartoota irratti raawwataman kun qaamolee hidhatan hedduudhaan kan raawwataman yoo ta'u, isaan keessaa raayyaan ittisa biyyaa kan hangafaati. Waraanni bilisummaa Oromoo Faannoof TPLF adda duree raayyaa ittisa biyyaatti aananidha. Uummata nagaa dubartoota dabalatee ajjeesuun isaan biratti akka aadaattis ilaalama. Fakkeenyaaf miidhaa naannoo Amaaraa keessatti dubartoota irratti dhaqqabe qofa yoo fudhanne waraana mootummaa federaalaatiif humnoota finxaaleeyyii Amaaraa jidduutti gaggeeffamaa jiru wal qabatee dubartoonni miidhaa waraanaa guddaaf saaxilamaniiru. Gabaasa BBC'n sadaasa 2025 jiddugala fayyaa 43 qofa irratti qorannoo gaggeessee maxxanseen adoolessa 2023 haga caamsaa 2025tti dubartoonni 2697 ta'an gudeedamuun isaanii gabaafameera. Baay'ee kan nama gaddisiisu miidhamtoota kanaan dura gabaafaman kana keessaa ijoolleen umriin isaanii 18 gadi dhibbeentaa 45 yoo ta'an, isaan keessaa kan umriin isaanii waggaa 8 ta'anilleen keessatti argamu. Lammaffaa irratti miidhaa waraanaa naannoo Oromiyaa keessatti dubartoota irra dhaqqabe haa ilaallu. Oromiyaan bakka gara jabeeyyiin akka raayyaa ittisa biyyaa, Faannoof waraanni bilisummaa Oromoo itti dubartoota ajjeesan butanii fi itti gudeedan taatee hafteetti. Akkuma namuu yaadatu dheereessuu irra gabaabsuudhaaf jecha gabaasa Amnesty International guyyaa 2 dura gadhiise akka mirkaneessutti humnoonni waraana bilisummaa Oromoo dubartootaaf shamarran irratti miidhaa saalaa, gudeeddaa gareetiif ajjeechaa jumlaa raawwachaa turaniiru. Miidhaan kun keessumattuu aanaalee lixa Oromiyaa irratti kan xiyyeeffatedha jedha Amnesty. WBO'n garuu gabaasa kana mormeera. Kun kanaan osoo jiru AGM odeeffannoodhuma galgala kana dhimma kana waliin wal qabatee argateen waraanni bilisummaa Oromoo wayita addunyaan guyyaa dubartootaa kabajaa ooltetti miseensa paarlaamaa dubartii taate ukkaamsee fuudhuun ijoo dubbii ta'eera. Haaluma kanaan aadde Aminaa Idris bakka buutuu hawaasa Kamisee ta'uudhaan waggootaaf mana maree bakka buuta uummataa keessa kan turte ukkaamsee akka qabe ibsame. Amma dura paarlaamaa biyyattii keessa taa'uudhaan ishee takkitti haleellaa Faannoon uummata keenya Walloo irratti raawwattu mormaa turtedha. Aminaan har'a garuu achi buuteenis dhabamee jira jedhame. AGM qaama walabaarraa waraanni bilisummaa Oromoo Aminaa akka buute wanti mirkaneeffate jiraachuu baatus butamuunis dhugaa ta'uu mirkaneeffateera. Dubartootaaf barattoota ukkaamsuudhaan deddeebiin maqaan isaa kan kaafamu waraanni bilisummaa Oromoo yakka butuu akkasii keessaa harki isaa qulqulluu akka ta'e himaa tureera. Akka waraanni bilisummaa Oromoo jedhutti mootummaatu maqaa keenyaan namoota butee maallaqa gaafata jedha. Miseensi paarlaamaa sun amma eessa buuteenis hin argamne. Kun wayita addunyaan guyyaa dubartootaa kabajaa ooltetti dubartiirra waan gahaa jirudha. Gabaasaaleetti wayita deebinu Oromiyaatti yakka kana kan raawwatu qaama riphee lolaa waraana bilisummaa Oromootiif Faannoo qofaa miti. Isa isiniin bulcha jedhu qaama mootummaa ni dabalata. Inni immoo kan duraatii jedhame. Fakkeenyaaf Ebla 2025 keessa tokko qofa yoo ilaalle godina Harargee Bahaa magaalaa Qobboo bakka silaa xiqqoo nageenyi ni jira jedhametti dubartiin ulfaa Ayyaantuu Muhammad jedhamtu loltuu mootummaatiin erga butamtee booda gudeedamuun ajjeefamuun ishee dheekkamsa kaasee ture. Wayita addunyaan maarchi 8 kabaju dubartoota akkasii dagachuun fafaa jedhu namoonni falmitoota mirga namoomaa. Oduu biraatiin
Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ministeera nageenyaa biyya keessaa aangoorraa kaasuu beeksisan. Yeroo lama lammiilee Itoophiyaa arrabsitee mormiin kan mudate Noo'im amma gaggeeffamuun himameera. Haaluma kanaan ministeera nageenyaa biyya keessaa kan taate Kirist Noo'im hojiirraa ari'amuu pirezidaantiin Ameerikaa Tiraamp beeksisaniiru. Hojiirraa dhorkamuun ishee kallattiidhaan lammiilee godaantootaatiin akka wal qabatus himame. Qondaalli olaantuun biyyattii tunis erga Tiraamp marsaa lammaffaatiif aangoo qabatanii qondaala olaantuu bulchiinsa isaanii keessatti aangoo olaantuurraa kaafamteedha. Noo'im tarkaanfii cimaa bulchiinsi Tiraamp ittiin beekamu dhimma immigireeshinii hoogganaa turteetti. Amma garuu hojii haarawaa ta'e ergama addaa karoora nageenyaa haarawaa Shield of the Americas jedhamu keessatti qacaramuufi jedhame. Tiraamp bakka ishee buusuudhaaf seneetara Maark Weeyinii Mullin filatee jiraas jedhame. Kunis bitootessa 31 irraa eegalee hojiirra oola. Murtiin Doonaald Tiraamp kun kan dhufe yookaan aangoorraa kaasuun isaa kun kan dhufe erga mariin cimaan guyyaa lamaaf Kaapitool Hiil keessatti dhiyoo gaggeeffamee booda jedhame. Akka gaazexeessaan Aljaziiraa kan Waashingtan DC keessaa gabaasu jedhetti Noo'im gaaffii miseensonni paartii lamaan kaasan hordofeeti kan aangoorraa kaafamte. Himannaalee ishee irratti dhiyaatan keessaa muraasa. Tokko dhukaasa Minneapoolisitti banamedha. Dhukaasa Minneapolis kan bara kana jalqaba magaalaa Minneapolis keessatti yeroo hojii to'annoo immigireeshinii gaggeeffamaa turetti namoonni Ameerikaa lama Reen Gudii fi Aleeks Pireetti humnoota mootummaa federaalaatiin rukutamanii akka ajjeefaman isiin gooteetti jedhame. Duuti lammiilee Ameerikaa lamaan kana guutuu biyyattii keessatti mormii kaasuun ni yaadatama. Namoonni hedduun mootummaan humnaa ol fayyadameera jechuun qeeqan. Qorannoon bilisa akka gaggeeffamus gaafachaa turan. Miseensonni koongiresii tokko tokko Noo'im du'a namoota sanaatiin booda ibsa kenniteen shororkeessitoota biyya keessaa jettee maqaa balleessiteetti jechuun himataniiru. Garuu kun boodarra soba ta'uu isaa ibsameera. Akkasumas immoo qorattoonni naannoo bakka yakki raawwatame seenanii akka qoratan dhorkamanii turanii jedhamee qeeqame. Walumaa galatti ajjeechaan namoota lama irratti Minneapolis keessatti raawwatame akka isiin aangoorraa kaafamtu ishee taasise. Osoo dubbannu Kirist Noo'im lammiileen Itoophiyaa 5,000 akka Ameerikaa keessaa ari'aman tan murteessites isii turte. Kirist Noo'im dhimma lammiilee Itoophiyaa Ameerikaa jiranii irratti murteef barreeffamni ishee amma dura mormii kaasees ture. Fakkeenyaaf eegumsa seeraa TPS haquu ishii muddee 12,2025 Kirist Noo'im akka ministeera nageenyaa biyya keessaatti ibsa kenniteen eegumsa seeraa yeroo yookaan ammoo temporary protected status TPS kan jedhamu lammiilee Itoophiyaa 5,000 ol ta'aniif kennamee kan ture akka dhaabbatu murteessite. Noo'im murtee kana yeroo murteessitutti Itoophiyaa keessa nagaa waan jiruuf ammatti lammiileen 5,000 Ameerikaa keessa ari'amuu qabanii jettee turte. Haa ta'u malee manni murtii federaalaa tarkaanfii ishee kana guutummaatti kufaa taasise lammiileen Itoophiyaa akka Ameerikaa turan mirkaneesse. Qofaa miti. Noo'im lammiileen Itoophiyaa ajjeestoota akka ta'anitti ibsuun uggura imalaa akka irra kaayamu gaafachuun mormis dhalee ture. Kanaas ta'ee sana garuu boodarra dubartiin tun aangoorraa gaggeeffamteetti.